abbaa ilaalcha gaarii fuuldura isaattis yaa rabbi nuuf gargaari. Siin wallaalaa baanee erga rabbii keenya gorsi kan kee arraas addunyaa fakkeenya osoo ati hin jirre bari yeroo tanatti wallaalaan lamaane dukkana keessatti wallaalaan lamaane dukkana keessatti. Arrabni kee deemaa dubbiin tee aanani dhugumaan baanaa bar tanana amanii hedduu si hawwata gorsaaf jechoon isaa jecha takkittiidhaan onnee qabbaneessa jecha takkittiidhaan onnee qabbaneessa. Baga gammaddangaa firri ollaaf aalii keessaafuu attatti hordoftoonni isaanii hedduudhaan gammadee an akka namatti kaayyoo tantee cimsi gara fuulduratti kaayyoo tantee cimsi gara fuulduratti galatooma. Mashallah, mashallah, mashallah. Wow, thank you studio. Hedduu galatoomi. Walaloo ajaa'ibaatii dubbistee walaloo ergaa gurguddoo qabdu obboleessa keenyaafis hamilee tan taatu irra deebi'aa studio nu galatoonfadhaa akka ilaalutti waliif tireedii mee maal jaasaba guututti naan mul'atu walitti jaara fakkaata. So I think waan akka dhaabbataan na fakkaata asumaanuu follow akka nu gootan manni kunni sadii jala jiru dhaabbata gaarii na fakkaata waa'ee dhaabbata kanaatis haalaan hin beeku. Anyway ta dhaabbata itti deebina gara boodatti galatoomi jechuun barbaanna obboleessa keenya studio yoo asumaan amsa qabaatte amsa jettee kana sagantaa itti aanutti deemna kabajaan si gaggeessina mee walaloo booda maal jettu? Arra wanni asii walitti qabamneef laffaatii obboleessa keenya bu'aa ba'ee hedduu keessa dabree waan kana nuun ga'e eebbisuu qofa osoo hin ta'in namoonni kitaaba kana duraan dursee eebbisaa tanarratti sappoortiin cimaan godhamuudha qaba. Maaliif yoo jettan akka lamadaan maayis kitaaba biraa dafee nuun ga'uuf sappoortiin cimaan ni barbaachisa. Isa qofa osoo hin ta'in namni irra birraa sappoortii godhe hawaasa kana guutuudha sappoortii godhe maaliif waan saniin kitaaba kana qopheessee akkasitti addunyaa uummataan ga'a waan ta'eef kanaafuu sappoortiin cimaan akkuma gartee walaloo keessatti dubbatametti kaa wal dorgoma abbootiin qabeenyaa bakka sannaan qabaddaadhaan isin jechuu barbaada. Kanaafuu giftaroonnis leencaas re'ees waan hunda wal daddarbaa har'a wal dorgomuudha qabdanii galatoomaadhaan isin ja'a kitaabaas borurraa qaabne ni argattan biraayis ni argattanii asumaanuu dhaamsa deemeet isiniif finna bakka isin barbaadanitti kitaabas haalaan isin biraan geenya warri nu gaafachuu jirtan beeksisaas agartanii nu gaafachuu jirtan kitaaba isin biraan geenyaan isinin jaa galatoomaadhaa nagaan tura hanga walitti deebinu. Thank you. Galatoomi studio ulfaadhu ammallee sagantaa lammadaa walalleessitoonni asjala jirtanii carraa lammaffaa ammallee isiniif kanina bara itti aanutti dabruufi. Okay. Saadaamii fi obboleessa keenya. Anwaar barra jira? Okay. Anwaar ni jirta? Okay. Anwaar wanna erku jiru kana? I think that the people are going to Anwar. Saddam dijirta? Saddam asjala dijira? Anwar, nda gesta? Sagaleen kun nagamu. Nda gaya. Amma sila gaya. No, wanti yo. Ayye dabare yoo kennitan ittiin fufaa yoo namni dura jiraate immoo Furadu. dabarsuu dandeessu. Furadu. Ayyee galatooma obboleessa keenya Birraa Jamaal kitaaba hanga kee beeki jedhu qabattee nuuf dhiyaatte inshaallah baga rabbiin kanaan si ga'een siin jedha hedduun si gammade ilmaan Oromoo akkuma ilmaan Oromootti iyyuu hedduu si gammannee jirra. Kitaabni yaadni barreeffamaan taa'u tokko dhalootatti darba. Kanuma irratti walaloo gabaabduu yaadannoodhaaf akka taatu jedheen anis obboleessi keessan ilmi lixa biiftu Birraa dabalatee namootuma kitaaba barreessan hundayyuu saapoorti gochuudhaan aga humna kootii dandeettii kootiin utubuun barbaada.
akkana jetti walalooni mata dureen qabdu mata duree ishee ofumaatti godhadhaan isiniin jechuu barbaada. Bakki dhaloota isaa Oromiyaa bal'oo gara baha biiftuu warra afran qalloo bilchaataa qaroomaa beekumsaan duroomaa. Ilma beekaaf hayyuu kan madda ogbarruu gurbaa yaanni gaaraa birraan wal haa barru. Gurbaa yaanni gaaraa birraan wal haa barru. Ilma Oromtichaa ilma baarentichaa hundeen Oromtichaa qacalee biqilaa birraa magaaltichaa ol ka'aa simadhaa fooricaa ililchaa ol ka'aa simadhaa fooricaa ililchaa. Yaadaaf yaadrimeesaa wal faana qindeessee hanga kee beekadhuun kitaaba barreessee baga nuuf dhalatte baga haati kan kee Oromoof sideesse baga nuuf dhalatte baga haati kan kee Oromoof sideesse. Nagaa sin gaafachuun miiraan irraanfadde keessatti gammachuun salaamtaa dhagadde warra sitti argamtus qilleensaan argamtes warri Oromiyaa irraas baga nagaan dhuftan nageenyi dhabamtes warri Oromiyaa irraas baga nagaan dhuftan nageenyi dhabamtes. Akka of madaalluuf birraa hedduu dadhabde jechoota kukkultee waan hedduu katabde buusaa baasaa yaadan tabbaaf laga labdee ciccitee ichimtee waan dhalootaaf tolu kunoo har'a nutti himte ciccitee ichimtee waan dhalootaaf tolu kunoo har'a nutti himte. Dhaloota dhama'ee karaatti agarsiisee tarsiimoo isaa tolchee kitaabaan barsiise utuu kan akka kee nuuf baay'ateen hawwee yaa fakkii Abubakriif Mustafaa Harawwee. Utuu kan akka kee nuuf baay'ateen hawwee yaa fakkii Abubakriif Mustafaa Harawwee. Taa'ee yaada kuuseen si keessatti argee artistoota Oromoo kan warra Harargee artistoota Oromoo kan warra Harargee. Haftee abdii qophee obboleessa eebbisaa aamiin jedhi takka xiqqoon si eebbisa. Haftee abdii qophee obboleessa eebbisaa aamiin jedhi takka xiqqoon si eebbisa. Bargaagii bal'adhuu ji'a ta'ii mul'adhuu beekumsaan dagaagii qananii jiraadhu beekumsaan dagaagii qananii jiraadhu. Jaallatami yaabbee biyyatti urgaayi waan qalbiin kee yaadde hundaa bira gayi doofummaa dhalootaa qalama keen dhayi doofummaa dhalootaa qalama keen dhayi. Akkuma maqaa kee birraa ta'ii misi hinguin qalamni kee dabalii mirgisi. Akkuma maqaa kee birraa ta'ii misi hinguin qalamni kee dabalii mirgisi. Jaalalli walii lama kan biroo ni darba kee jaalalli hin dhumu akka biishee garba kee jaalalli hin dhumu akka biishee garba. Jaallatami birraa akka elemoo qilxuu akka alii birraaf akka waaqoo guutuu jaallatami birraa akka elemoo qilxuu akka alii birraaf akka waaqoo guutuu. Karaatirra baatee faanni kee haa tolu teessootirraa kaate diina kee haa lolu teessootirraa kaate diina kee haa lolu. Sanyiin kee baay'atu daraaree wal ga'ee daaraa bubbi'a taatu kan hamaa kee dha'e daaraa bubbi'a taatu kan hamaa kee dha'e. Eebba keenya har'aa waaqnuuf haa dhaga'u tole haa jedhu uumaan waan yaaddee wal ga'u tole haa jedhu uumaan waan yaaddee wal ga'u. Jedheensi eebbise mucaan lixa biiftuu bakka hin raambise rabbi sitti haa guutu bakka hin raambise rabbi sitti haa guutu. Galatooma walaloon haa gabaabbattu iyyuu malee. Yoo isheen mana rukutuu dhiiftee seera walaloo barreessuu kanan beeku nama barate miti. Yaadumaan inni mana rukutuu dhiisee manuma keessa taa'ee barreesse. Galatoomaa ulfaadhaa baga gammaddee dabalii nu barreessi ammas. Hedduu ulfaadhu galatoom. Manaa miti wanti yoo lolatamu gumbii yoo lolatti galatamu hedduu ulfaadha. Waaw. Hedduu galatoom. Walaloo bareedduu nu qopheessee obboleessa keenya. Okay, itti fufee abdii. Thank you. Anne hedduu galatoonfannaa hundi keessanuu nuuf galatoonfadhaa walaleessaa ajaa'ibaati. Obboleessa keenya bifa ajaa'ibaatiin hamilee itti nu godhe nutis hamilee nutti horee kitaaba katabe akka jennu nu godhe. Anyway, galatoomii obboleessa keenya Anwaar kabajaan bakka inni iddoo irraa dhufetti akka nu deebistaniin barbaada. Anwaar ulfaadhu karaa boodatti walitti deebinaa kabajaan as jala nu turiin jechuu barbaada. Thank you. Okay. Tole, jiddumaan. Fatiyaa, baga nagaan dhufte. Fatiyaa ni dhageessa? Fatiyaa? Haasa'e bakka wacaan jiraala tokko qoya. Okay. Baga nagaan dhufte. I think rabshaa keessa jirti isaa. Okay. Yeroo tokko mee afaanitti si qaba yoona hayyamtan
obboleeyyan kiyya gaggaariif qaqqaali daqiiqaa xiqqishoo takka waa'ee birraa waan hin dubbadhuun qaba. Obboleessi keenya birraa kanarraa miidiyaarraa hojii turuu qofa osoo hin tahin birraa kanarraa waa hedduun baradhe. Miidhamanii obsuun baradhe. Rakkoodhaaf harka hannuu dhabuudhaan baradhe. Obboleessi keenya birraa kanarraa waa'ee obboleessi keenya birraa kana yeroo hedduu hoggoon yaadu yeroo baay'ees wallaahi ana yoo bakka isaa saniif buuse na dhagahama. Birraan kun nama haalaan miskiina nama gartee yeroo takkarra lamarra midhaan hedduun gama roga inni irra jirurra